Hello guys, bagana gaan deetan jechaa guyyaa irraa sammoo airdrop baay'ee filatamaa tokko isiniif qabadee dhufeera. Airdrop yeroo gabaabatti ammoo waan guddaa ta'ama jaamee abdatamuu fi akkasumas kaampaaniiwwan gurguddaan duubee isaa jiran isiniif qabadee dhufeera. Airdrop guyyaa irraa ammoo xiqqoo akkaataa itti mazaggamannuu fi akkasumas akkamitti boonasii akka furannu waan nu dhibuuf. Kanaafuu steppiin amma isin garsiisu kanas sirriitti hordofuudhaan nafaana bu'aan isiniin jaa. Akkuma beektan jidduu tana airdrop babbareedoo fi akkasumas baay'ee filatamoo ta'an hojjechaa jirra. Airdrop hanga ammaa hojjechaa jirru kamiyyuu ammoo roadmap isaatii fi akkasumas persaa gaddiifamaa jira. Taaskii fi akkasumas annaawunsii yookaan ammoo beeksisaa guutumaan guututti isiniif gaddisaatiin jira. Namoonni hanga ammaa telegiraamii irratti na hordofaa hin jirre immoo liinkii isaa descriptionii isiniif kaatiin jira. Telegiraamii keessatti sirriitti na hordofuu qabdu. Kanaafuu guyyaa irraas ammoo airdrop baay'ee filatamaa ta'ee fi akkasumas yeroo gabaabatti liistii kan ta'u isiniif qabadee dhufeera. So airdrop kanarratti akkamitti mazaggabannaa, akkamitti boonasii akka furannuu fi akkasumas maal godhuu akka qabnu guutumaan guututti viidiyoo kana keessatti step by step waan isin agarsiisuuf obsaan hanga dhumaa daawwadhaa nafi irraa kotii gara viidiyoo. Okay guys, jalqaba irratti maal gootan liinkii akka description isiniif kaayitan jira yookaan ammoo komentii jalqabaatan pin taate isa san irratti ni seentanii liinkicha ni filattan jechuudha. Asirratti hubadhaa liinkii hin taane gonkumaa hin tuqinaadha. Iskaameroonni liinkii garaagaraa karaa komentiitiin isiniif kan danda'u. Liinkiin ani isiniif kanne immoo pin taate yookaan ammoo jalqaba irratti argamti isa pin comment isa jettu ni filattan yookaan ammoo description ilaa liinkiin isiniif kaayine tuqaastan liinkii isa jiru description jala seentanii liinkicha ni filattan. Fakkeenyaaf an filadhee isin agarsiisa. Liinkicha gaafa filattan ammoo kallattumaan gara Chrome yookaan ammoo browserii kan barbaadan kan isin filattanitti isin geessa. Fakkeenyaaf an Chrome haala kanaan ni filadha. Sana booda haala kanaan isiniif fidaa jechuudha kallattumaan guys. Chrome yoo filattan baay'ee filatamaadha jeetii yaada. Sana booda haala kanaan kallattumaan liinkichi isiniif fidaa. Akkamitti akka mazaggabannuu fi wantoota hunda waliin ilaallaa jechuudha. Isa mallattoo X gama jalaa irratti argamu kanaan filattanii loogiin akka goonu nu gaafata. Loogiin gaafa goonu isa kana loogiin isa jiru kanaan filanna. Sana booda imeelii bilbila keessa jiru kallattumaan isiniif ol baasaa jechuudha. Imeelaan loogiin godhuu qabdanii bilbila keessan keessatti ammoo imeelli jiraachuu qaba. Kallattumaan gaafa imeelaa filattan haala kanaan isiniif fidaa. Imeeliin isin filattan ammoo dirqama as keessatti mul'achuu qaba jechuudha. Sana booda maal gootan imeelii barbaadan ni filattan jechuudha. Fakkeenyaaf an imeelii kiyya tokko ni filadha as keessaa. Fakkeenyaaf isa jalaa kanaa filadhu. Isa kana gaafa filadhu kallattumaan appilikeeshinii hayyama na gaafata. Sana booda isa koontiinuu ijoo kana ni filadha. Isa koontiinuu gaafaan jiru akkaawuntiin kiyya guutumaan guututti keessa isaatti naqaa jechuudha guys. Wow! Akkaawuntiin kiyya kallattumaan maal na godhaa keessa isaa guutumaan guututti haala kanaan naqaa jechuudha. Haala kanaan guutumaan guututti amma seeneetiin jira. Amma taaskii furuu fi akkasumas maayiningii kiyya eegaluu qofaa jechuudha. Jalqaba irratti kan argamu maal goonaa isa maanjaa'u gama gubbaa kanarratti ni filannaa. Isa maanjaa'u kana gaafa filattan ammoo kallattumaan akkuma paayinitoork akkuma appilikeeshinii yeroo darbee isin agarsiisetti sa'a 24 booda dhuftanii maayin godhuudha. Fakkeenyaaf isa maanjaa'u kana ni filattanii. Kanaafuu iddoo maayin gaafa godhattan kallattumaan maayiningii keessan isiniif eegalaa jechuudha. Kana jechuun karaa salphaadhaan ammoo sa'a 24 booda deebitanii maayiningii keessan akkuma paayinitoorkii fi airdroppii nama duree isin agarsiisetti itti deddeebitanii maayin keessan eegaluu qofaa wanti biraa wanti gootan hin jiru jechuudha. Kanaafuu yeroo teessan hin fixuu wanti kun baay'ee filatamaadha. Inni itti aanu immoo taaskii hojjechuudhaan kooyinii keessan walitti qabachuu dandeessanii fakkeenyaaf jala kanarratti akkuma agartan tiwutarii fi akkasumas telegiraamii isaanii jooyin gaafa gootan kallattumaan kooyinii keessan fudhachuu dandeessa. Fakkeenyaaf isa follow joo isa TikTok isa X yookaan ammoo Twitter kanaan seentanii kallattumaan loogiin akkaawuntii keessan asitti loogiin gootanii sana booda maal gootan gaafa isin follow gootan kallattumaan ammoo achi boonasii isiniif kannaa jechuudha. Fakkeenyaaf an loogiin godheetiin jira haala kanaaf isa kana follow godheetiin jira. Akkasumas telegiraama isaaniitii fi akkasumas waa'een isaanii isiniin jira haala kanaan ni furtanii. Ammallee malli inni sadaffaa kooyinii kanatti argachuu dandeenyu invitation koodiidha. Sana booda isa friend isa jiru gama mirgaa kanarratti akkuma agartan gama jalaa gama mirgaa irratti argamu kan inni filattanii. Sana booda gaafa kana filattan koodii wayii isiniif kannaa gubbaa kanarratti koodii kana koppii godhachuudhaan saayiba keessan ni affeertanii gaafa namoonni liinkii kana fayyadamuudhaan saayibni keessan isinirraa mazaggabate kallattumaan saffisni maayiningii keessanii isiniif dabala akkasumas kooyiniin kun hedduun isiniif dabalamuu danda'a jechuudha guys. Haala kanaan maayin godhuu dandeessanii airdrop kun baay'ee filatamaadha. Hanga ammaatti waaleta isaanii irratti kiriptoolee gurguddoo kanneen akka paayinitoorkii fi kanneen kana fakkaatan arguudhaa jiranii. Fakkeenyaaf isa waalet jiru kana gama mirgaa irratti gaafa filattan gama bitaa kanatti gaafa filattan haala kuma agartan kanaan Swapfone kan jiru kunoo kooyiniin tun amma liistoof jirti jechuudha. Isin ammoo airdrop isaa kana guurrachuudhaan gaafa isin liistaate ammoo kallattumaan kooyinii kana akkaataatti gurguranii fi akkamitti akka withdraw goonu karaa salphaadhaan isin agarsiisa jechuudha. Wanti isin irraa eegamu immoo kooyinii kana sirriitti jabaatanii maayin godhuudha guys. Waallenni baay'ee guddataa jira akkasumas community isaanii baay'ee guddataa jira.
haala kanaan dalaguu dandeessanii. Fakkeenyaaf isa exchange gama gubbaa kanatti isa exchange gaafa filattan coinii keessan yookaan ammoo airdrop keessan gaafa inni listee karaa salphaadhaan gara bitcoin karaa ethereum fi fakkeenyaaf wantoota biraatti jijjiirtanii coinii kana baafachuu dandeessanii. Akkamitti akka baafannu gara maallaqaatti akka jijjiirru immoo viidiyoo qabaddeetan isin dhufa. Amma maal goonaa appilikeeshina isaa ni buufannaa jechuudha. Kana buufachuudhaaf maal goonaa sarara sadii kan gama gubbaa irratti argamu kana ni filanna. Sana booda gad deemuudhaan maal goonaa isa add home screen isa jiru akkuma agartan isa amma xiyyaara isin agarsiisu kana ni filattanii add home screen. Sana booda wantoota lama nu fidaa tokko download the app fi akkasumas create a shortcut isa jiru ni filattan. Kana keessaa kamtu baay'ee bareedaadha isa application install isa jiru kana jechuudha. Fakkeenyaaf isa gubbaa kana isa application install isa jiru kana filattanii applicationiin kallattumaan screen keessan irratti download yookaan ammoo isiniif ta'a jechuudha. Isa jalqabaa kana fakkeenyaaf an download godhadheetin jira isa kana gaafa filattan kallattumaan download isiniif ta'a. Fakkeenyaaf applicationii an buufadheetin jira isin ammoo isa download kana ni filattanii sana booda xiqqoo yeroo turtan ammoo kallattumaan applicationii gara screen bilbila keessan irratti isiniif ba'a. Sana booda as keessaa baatanii kallattumaan applicationii download godhatan ni barbaadan. Fakkeenyaaf an applicationii buufadheetin jira. Akkuma agartan an Swapfone an kallattumaan haala kanaan dabarfadheetin jira isinis haala kanaan ni buufattan yoo barbaadan ammoo shortcut isaa asirratti godhachuu dandeessan website irratti warri hojjechuu barbaadan jechuudha. Sana booda isa kana maaliin godhaa isa Swapfone isa jiru kana ni banaa kallattumaan yeroon banu ammoo application keessa isaatti naqaa jechuudha. Viidiyoon kun yoo isinitti tole ammoo like godhuudhaan channel kanaaf haala taatan ammoo subscribe godhachuu hin dagatinaa. Gaafa subscribe gootan ammoo iddoo bell notification kana banachuu hin dagatinaa. Viidiyoon keenya nama hunda dura akka isin dhaqqabuuf isin gargaara. Yaada stay gaafii kamiyyuu qabaattan ammoo karaa komentii naa beeksisaa. Haga viidiyoo biraatiin walitti deemuutti nagayaan naa tura.